نقطه تشيسوف حملي كيني كوفيسوف اديم سكين ادابوف دينوني كين وان دندان وان غوتو دندان هند مت كين يلت موت ما كين يلت ككبسي سو دندان يجو وقاو كان جينو توجي يرودوف اسباني قد نقول نمي وما تتبسون باي يلبين وجبس كما توجين جل كبا ووت ايس همبدو أبا في لنوساتين كبسا ورتي يلمينا إن لما فاس حالسا باي يقد سيسا جبسيسا تومالي نموت موتما وقنا جان رد انت يا فتيل كم بركنا ادى جي وتو جيدرا بيتو تيسا كيس كوبين غلا غرا اكا غوراماتور سوتشيني بيي كن جيكو موتما كن دتب سيسو كايو مني كي كابتي كاي جو دابو دا سراكين توي ني بيكو kesattu jiwatu wajji kesattu toksaan osondan ifatti bawudan tabbeekamu ummata ganda adda baasani finfinnee kesatti tarkaanfii fudhachuudhaan adeemsa keenya gufachiisuuf karoorri qabamee ture guyyaa 22 ol tattaafannaa guddaa gochaa turre namoota hanga ta'es leenjii fudhatanii ajjeechaaf bobba'an qabnee turre haa ta'u iyyuu malee guyyaa kaleessa manni marii nageenyaa mootummoota addunyaa waa'ee biyya keenyaaf biyyoota oolla mari'achaa waan tureef xiyyeeffannaan keenya hundi manni maree sun murteen taan biyya keenya irratti akka dabarsiniif hordoffiif gaggeessummaa laachaa turre achi keessatti odeeffannoon laphee namaa cabsu nama gaddisiisu nama naasisu nu qaqqabe jaalleen kee Hacaaluun oromoof beekamaa oromoof mormaa oromoof qabsaa ta'uusaa caalaatti anatti immoo dhuunfaa kootti waggaa 10 ol hiriyaa koo ta'ee adeemsa qabsoo ani adeeme keessa hundatti bakka barbaachisaa ta'etti na bukkee qabachuudhaan na gargaaraa ture. Waggaa 10 dura misooma Jimmaa Faggaaroo yoon jalqabu Hacaaluun akka har'aan beekamu na wajjin dhaabbatee misoomni sun akka milkaa'u ga'ee isaa olaanaa taphatee jira. Sana booda rakkoon garaagaraa yoo isa mudatus bakka hin jirutti iyyaafatee na barbaade mari'achaa as geenye. Akka nu dhuunfaatti Hacaaluun darbuusaa caalaa naman eenyatti beeku rakkoo baay'ee bu'aa bahii baay'ee wajjin dabarse ammas akka maatiitti kan ilaalamu akkaataa kanaan cabuunsa karaatti hafuunsa gaafa dhaga'amu akka namaatti baay'ee nama gaddisiisa baay'ee nama cabsa. Kana keessa dhaabbatanii asbaanii mataatti dubbachuunis baay'ee namatti ulfaata. Haa ta'u iyyuu malee ajjechaan obboleessa keenya shira qindaa'e shira alaaf keessaan karoora addaa mucaa kichuu kana cabsuu hambisuu duwwaa osoo hin taane namoota baay'ee bebbeekamoo oromoo naasisuu danda'an cabsuudhaaf kaayyeffatanii
hoji sa ni guya kalesa agankes del kabanijo shirikun biyikun manjel kamt kayoshi fedishi akkabiyat tiyefannashi ijeshi kayoshi rakafatte bakkawrawna shakabt nesituf gaggeesa na majrus wanjel ka befita ambaswa kandandey shira alaf kesa kindayda dinonni kenyala biyetti kan waranum barbaqisamti walnyaachi so indanda ma jecha turani dinonni kenya kesa waranum finne kesa tijer kabne finne kesa tumurra jechudan karor sane oksa sudat kumale media timecha turani kindayni kun yali amma umni zalando biye nasi suf motumma nasi suf sabab sablami ol nyachi suf bifa gurmaten bifa kindayen yakka chal nurat rawat ejir yakka kasi kun mata ke nya haramit barom manni ke nya bukka to kumma ke nya jarre inji fanno ya adam undenni finne biyes adunyas ajaib je chizu denge jir ammas arsan ka fellekun asalat abate acharu barbarang ya recha adim se ke nigra fundura milki ke nigra fundura alote gare sirnachma dabar swakkar ndeyu tattafi gochu qabnu hund gochura duwat ndeyu inunni kenya fayyadan sawa sallami urnya kisuf nunasisuf nugaddisisuf achalun harramiti kalis dina fundra dabbate kayo qabzo kenya fedif fayda amata kenya himachuf sodate beku idame beka imbandara gararatika kabe beka harra lubbun sadabu made kayyonsa enyummansa barabaran labbe kenyi keessatti kan jiraatunta uummanni oromoo guutu miidhamni nurratti qaqqabe kun ulfaata haa ta'u iyyuu malee miidhama keenya kana dachaa godhee kan nu tammeessuu danda'u kaayyoof fedhii diinaa milkeessuuf hojjene duwwaadha diin wal nyaachisuu barbaada diin adeemsa keenya irraa nu dhaabuu barbaada diin nama ajjeesne sabaaf sablammii miine achi keessa milike uummanni keenya tasgabbii hin beeka yoon karoorri diinonni keenya milikii akkan arganneef uummanni sabni dubbicha sirnaan hubate sirnaantiin tale nu wajjin dhaabbachuudhaan fedhiif kaayyoo diinaa fashaleessuu akka dandeenyuuf waamicha koo haala keessa jiru gaddiisaa kana keessa dhaabadeen isin yerosu barbaada ammas fedhiin isaanii finfinnee dirree waraanaa gochuu finfinnee barbadeessuu mootummaa diiguu waan jalqabne waan xiyyeeffanne waan karaafoonne hunda karaatti hambisuu waan ta'eef uummanni keenya tasgabbii guddaadha. Rakkoo kana keessa darbuu akka dandeenyuuf nu wajjin dhaabbachuudhaan olaantummaa seeraa eegsisuuf nageenya biyya keenyaa mirkaneessuuf fedhii faayidaa uummata keenyaa adeemsa keessatti galmaan ga'uu danda'u kan karaatti akka hin dhaabbanneef nu wajjin dhaabbatee akka qabsaa'u yeroon waamicha dhiyeessu ajjechaa caalu booddee namoonni baay'ee guyyaa irraa miidhamanii jiru nageenya eegsisuuf ba'anii kan bakkeetti hafan jiru obboleessa isaanii gaggeessuuf ba'anii kan bakkeetti hafan jiru miidhaa kan mootummaan atattamaan dubbii kana qorachaa uummataaf ibsaa kan deemu ta'uusaa hubattanii namoonni odeeffannoo qabdan
Namoni wa kanarat yada kesan koda chudan desan kamalada tu unda kode fanno kenuda yero gawa keset kayo dinunikel karufatan tabun wa sontan iga jolle kenya olantum maseran ulkanisu halosani iga bragan nakul alsonta halosani sera kayo sani ganama galmangom akade mudan denyu ummanikin sabri gudda bolate obsa gudda bolate kesosa halasa enyum masawate wan kale se kesa da barewate asgabbi gudalan chin sukan darwa kalan denyu umata kenya gafi de sumarbada jasulin gorsu kabdu dalgakon obsa guddan kayo dina ubachu kabdu oromo tatani dina ujjin ujjachu dan dubbi kana babalisuf kapso baye arsa baye indifannu argani dubat debisuf worita tafattan oflalu abbattani wangocha jirtan akkalaltan zingorsun barbada motumma akkamotummat nagenya biya eksisuf Olantum masera esisuf namota yakka kana rawatan adda base gabe seratri esisuf wanurra egam hunda ammo jannut rafnem bud dinunikenya ingamadani dinunikenya mudigundandani biye kana digundandani kayyo kenra mudabu indandani garummo ammo nasani yala nijuru gaddisa sarbamiti yalin sai sarbamiti kanafis ser hojisa hojete olantum man sera akmir kanawrendaw umetegenya mirkane sumbarbada ya umet oromo ya umet etiopia sawa salami gotun biye kana ezisu kabna dino tekenya gammachisne sena umetegenya sena biye kenya Adims, ademajur rukan, gidduti dağun kabnu, ızgabba, obsa, walintane, kayyo fedidina dağudan, wanjal kabne galmanin genya. Namotami damani, maati, eriyotasani, ummatavalla, gaddikisan, gaddike yetavusa, wan sinuratike hunt, nuratike kesun ke yakandi ke tawsa ibsa absun ke indabatu igni achalu injifanno hara ingal mesa igna chalu adim zake garafundura imalake garafundura ittu chimse to kumma ke jabese injifanno ke midesa ammasun merkanaut manike noli napachuda dine ke yakanisu fedisani gidduti dabu akkadan denyuf humna kanutaw rdbn wa mitchoko dabarsa